Harka fuunee akkam jirtu kun sagantaa keenya quba qabduuti. Sagantaa keenya quba qabduu irraatiin kutaa magaalaa Shaggar magaalaa Furii keessattidha kan nuti argamnu. Maarreen egaa sagantaa keenya quba qabduu irraatiin magaalaa Furii keessa deddeemuudhaan gaaf tokko lama kan namoota gaggaafannu ta'a asirraa kan eegamu aga xumura qophii keenyaatti nu faana turuudha. Qophii kana qopheessuun kan isin faana turu Ansimannee Darajjeeti. Gama ogummaa kaameraatiin Maatiyoos Qanaa nu waliin jira. Turtiin keessan GMN waliin haa ta'u. Labar maqaan kee eenyudha? Maqaan koo Jamaal Adam jedhama. Maqaan koo Waggaariin jedhama. Maakii Piidoon jedhama. Maqaan koo Tashoomaa Kabbadaan jedhama. Tasfaayeen jedhama. Habtaamuun jedhama. Goota Oromoof jedhee miilli isaa lamaan irraa cite goota lubbuun jiruudhaan miilli koo lammanuu saba Oromootiif kan jedhe goota eenyudha? Bakar Waaree. Yaa calaalum faasila. Isa malee kan biraa. Goota lubbuun jiruudhaan. Kaffaaloo. Kaffaaloo. Gaaffiin koo jalqabaa goota Oromoo miilla isaa lamman citee miilli koo saba kootiif haa ta'u kan jedhe goota lubbuun jirudha. Gooti kun eenyudha? Baay'ee waan si dhibu nama naannoo koo jiru, nama baay'ee kabaju, nama baay'ee jaalladhu Kaffaaloo Tufaa jedhama. Kaffaaloo Tufaa jedhama. Kaffaaloo Tufaa. Ee, Kaffaaloo Tufaa jedhama. Argan. Jijjiirta? Waan jijjiirtudha? Lubbuun nama jiru miti? Ee. Koo Kaffaaloo Tufaa. Goota Oromoo miilla isaa lamaan irraa citee miilli koo saba kootiif haa ta'u kan jedhe goota lubbuun jirudha. Gooti kun eenyudha? Yaadi goota lubbuun jirudha. Barbaade. Eessi goota lubbuun jiru maqaan? Kaffaloo. Goota Oromoo miilla isaa lamaan irraa cite miilli koo saba kootiif haa ta'u jedhe. Gooti kun goota lubbuun jirudha. Eenyutti fakkaata? Eenyu eenyutti fakkaata yoon jedhee gootota Oromoo Goota lubbuun jirudha. goota lubbuun Miilli jiru. koo lamaan saba koo Oromoof haa ta'u jedhe. Miilli koo lamaan saba Oromoof haa ta'u. Saba koo Oromoof haa ta'u kan jedhe gooti kun eenyudha sitti fakkaata? Gooti kun Taaddee Taaddee Birruu immoo Alii Birraa immoo Mee yaadi mee goota lubbuun jirudha mee. Goota lubbuun jiru. Ishi goota lubbuun jiru goota lubbuun jiru Haacaaluu Silaan jiru. Ishi Tukaa Tafarii jedhu immoo. Ishi kan biraa immoo maal Mee yaali carraa tokkoon si kenna. ishi kan lubbuun jiru bakka kanaan ala Mee namuma tokko maqaa dhahii nama gootu goota lubbuun jiru keessa. Goota lubbuun jiru keessa takka eenyu yoon jedhe Ittiqaa Tafarii Alii Birraa Alii Birraan jedha antina eenyu Caalaa Daggafaa Shittaansee Caalaa Amaaraa kana kanan beeka gootitti godhu. Tole. Ayyee gaaffiin koo jalqabaa akkas jedhaani goota osoo lubbuun jiru miilli koo lamman saba Oromoof haa ta'u jedhee goota lubbuun jirudha. Gooti kun eenyudha? Abishee Gabraa. Abishee Garbaa. Mee Abishee Garbaa mee itti yaad kan biraa? Mee kan biraa yaad carraa siif kenna. Maammoo Mazammari. Maammoo Mazammir miilli koo lamman uummata Oromoof haa ta'u jedhee goota lubbuun jirudha. Abishee Garbaa kun Maammoo Mazammir jette. Carraa sadaffaa. Carraa sadaffaa hin beeknu. Goota Oromoo miilla isaa lamaan irraa cite miilli koo saba Oromootiif haa ta'u jedhe. Gooti kun goota lubbuudhaan jirudha. Eenyudha? Yaa lamaan keessan barbaada. Goota Oromoo. Argachuu hin danda'u. Waan isheen deessuuf turte ati muddamta. Carraanni dura dubartiidhaaf ture ishee ilaalaanna. Ati na jalaa deessu. Kaffaaloo miti adeemsa. Kaffaaloo isheeti. Inni walitti himuun hin danda'amu baasee. Reetiidhaan taata waan qabaa. Yoo ta'e horii. Waan an jedhe jettamni atis. Wanta ati jette hin jettu isheen kan biraa jetti. Ayee gaaffii lammaffaatti yoon sixe dubartii dubartiin heerumin manatti hafteeni haftuu yoo jenne dhiira hin fuudhinii manatti hafee maal jenna? Dhiira osoo hin fuudhin manatti hafe bakka innis dadhabaa jedhama yookiin hafaa. Afaan miti yaali. Dadhabama jedhama. Dhiirri hin fuudhin manatti hafe dadhabaa jedhama. Eh, Dubartiidhaaf haftuu jenna dhiiraaf dadhabaadha. eh. Deebiin kee kana? Kanuma. Dubartoota osoo hin heerumin manatti hafteef haftuu jenna. Dhiira osoo hin fuudhin manatti hafeef maal jenna? Suubboodha? Dubartii osoo hin heerumin manatti haftee ni haftuu jennaani. Dhiira osoo hin fuudhin mana ture maal jennaan? Beeku. Dhiiruma nama hin beeku. Dhiirummaa dhiiruma. Dhiirri manatti hafee hin beeku. Kan hin fuudhin ture jira. Amma kan Hin akka ture. keetii kun eenyu jenna? Inni akka kooti qeerroodha. Kan hin fuudhin ture. Amma dubartiin waggoota waggaa dheeraa mana taa'anii osoo hin heerumne akka haftuu jedhamti. Eeshi. Dhiiraaf hoo maal jenna? Kan hin beeku ani. Misti yaali waan Ani dhiira miti akkaan agarre qaba. Dhiiruma biyya kanatti hafee hin beeku. Dhiirri fuudhin hafe hin jiru. Kanaaf hin beektu. Hin beeku. Dubaraa hin heerumneeni haftuu jennaan. Dhiira hin fuuneenoo maal jedhama? Dhiira hin fuuneen qeerroo. Dhiira hin fuuneen qeerroo. Mee yaali. Dhiira dubarra hin heerumneen haftuu jenna. Haftuu hin jennu dubara hin heerumneen dubar durba jenna dubara jenna malee haftuu hin jennu. Dhiira fuuneen immoo daddargeessa. Dargaggeessu. Dargaggeessu. Dargaggeessa jechuudha deebiin isaa. Waan jijjiirtu deebiin. Deebiin kee kanuma dargaggeessu. Tole siif haa ta'u. Durba osoo hin heerumin mana turteeni haftuu jennaan. Dhiira osoo hin fuudhin manatti hafeenoo maal jenna? Dhiira osoo hin Kanammaa fuudhin wallaaltu manatti Durbaan haftuu yoo jenne dhiiraan maal jenna? Yaaltu. Beektu? Jira darbu? Yaaltu? Jira darbu? Eshi. Dubartiin heerumini mana turtee fi haftuu jennaan. Dhiiraanoo maal jenna? Dhiirri manatti hafaa. Biyya ina ho'aarta. Ina ho'a. Ina hafa ina hafa. Dhiirri qaali jechuu barbaadeetu Dhiirraa hafu argee hin beeku. dubartii haftuu. Dubartii haftuu immoo haftuma jedhamti. Iddoo dubartii haftuu agartee beektaan jedhe malee. Isheen jirti. Inni koo sababa sababa baay'inaan isaanii waan caalu qaban malee. Okay. Kan dhiiraa garuu sana Kanaafiyyuu dhiirri hin hafan. Ishi yooma hafe iyyuu immoo yooma akka tasaa ta'e hafe maal ittiin jedha? Hafaadha. Dubartiin haftu dhiiraan hafa. Mee yaali kan biraa. Isheen haftuu inni hafaa mala maqaa. Suubboo. Suubboo. Subboo. Afaatti fudhachuufan ture. Subboodha garuu wanti kun. Suubboo hafaadha garuu sirriin isaa Hafaadha. suubboo jedhama malee Inde afaan kun immoo maaliin ture? haftuu waan jedhuuf seera. Tole. Subboo moo afaatti siif haa fudhan? Suubboo jedhe akkasitti jira garuu hafaatti deebi'uu qaba. Tole. Dubartii haftuudha. Dubartii mana turte haftuu yoo jenne dhiiraan maal jenna? Shubboo. Kan isaa deebisaan jiru? Kan obboleessa kee hime. Maa hafaadhan jedhe. Hafaa inni hafaa jedhee ati shubboo jette. Subboo. Sirriidha. Jijjiiruu balleessa. Of tamantaa. Abbaan caaltuu ijoollee sadii qabu. Tokko ganameedha, tokko badhaasaadha, sadaffaan eenyudha? Tokko ganamee takka badhaasaa Sadii eenyudha? sadaffaa yookiin caalaa yookiin caaltu jira. Abbaan caalaa ijoollee sadii qaba. Tokko ganameedha, tokko immoo badhaasaadha. Sadaffaan eenyudha? Caalaadha. Caalaadha. Abbaan caaltuu ijoollee sadii qaba. Ishi. Tokko ganameedha. Lammaffaan badhaatu. Sadaffaan eenyudha? Caaltuu. Abbaan caaltuu ijoollee sadii qaba. Isaan keessaa tokko ganameedha, lammaffaan badhaasaadha, sadaffaan eenyudha? Caaltuu. Caaltuu. Caaltuudha? Abbaa caaltuu miti? Maarree. Caaltuu akka. Abbaan caalaa ijoollee sadii qaba. Ishi. Tokko ganameedha, lammaffaan badhaatuudha, sadaffaan eenyudha? Abbaan caalaa ijoollee sadii qaba. Tokko ganameedha. Lammaffaan badhaatuudha, sadaffaan eenyudha? Sadaffaan tokko ganameedha. Sadaffaan eenyudha? Sadaffaan tokko ganameedha. Lammaffaan badhaatuudha. Abbaan caaltuu ijoollee sadii qaba. Badhaadha sadaffaan badhaadha. Badhaadha? Abbaan caaltuu ijoollee sadii qaba. Tokko ganameedha, lama badhaatuudha, sadaffaan eenyudha? Lama badhaatuudha. Sadaffaan badhaasa. Badhaasaa. Jarri lakkuu jechuudha. Badhaatu badhaasaa. Mee kan biraa yaali? Kan biraa Abbaan caalaa ijoollee sadii qaba. Tokko ganameedha, lama badhaatuudha, sadaffaan eenyudha? Sadaffaan badhoo. Badhoo. Abbaan Caaltuu ijoollee sadii qaba. Tokko Badhaatuudha. Lama Ganameedha. Sadaffaan eenyudha? Isti irra irra naa deebi. Abbaan Caaltuu ijoollee sadii qaba. Tokko Badhaatuudha. Lama Ganameedha. Sadaffaan eenyudha? Galgaleedha. Isti kan biraa yaa Galgalee. Badhaatu. Badhaatuu jenneera. Badhaatuudhaa fi Ganamee qaba. Kan caalaa immoo abbaan Caaltuu immoo ijoollee sadii qaba. Beekuu hin dandeenye. Kanas wallaalte tokko yaalish. Ganamee moo Badhaatuutti turte mati? Galgalee jedhe. Galgalee jette? Gaaffiin sadaffaa abbaan Caaltuu ijoollee sadii qaba. Tokko Ganamee, tokko Badhaatuudha. Sadaffaan eenyudha? Abbaan Caaltuu? Ijoollee sadii qaba. Eshi. Tokko Badhaatu, tokko Ganameedha. Tokko moo Caaltuu moo dhaqa? Ishee hangafa irraanfatte. Nama sadii ta'anii mana keessa mana tokko galuuni tokko jaamaadha, tokko keessummaadha, tokko immoo kadhataadha. Jarri kun waliif maalidha? Jarri kun waliif gooddanyama bakka jireenyi isaanii garuma tokko. Nama sadii ta'anii mana tokko keessa galu tokko kadhataadha, tokko jaamaadha, tokko immoo keessummaadha. Jarri kun Wal gargaaruu jedhama, gargaaraadha bakka jarri sadan walii ceekuu yookiin wal gargaaruu ta'a jechuudha. Jechuun mana tokko keessa namni jiraatu maal waliif jedhama? Namni sadii ta'anii Tokko jaamaadha, tokko kadhataadha, tokko keessummaadha. keessummaadha. Bakka kun baay'ee natti ulfaata jedhan. Ulfaateera. Dheeressuu hin dandeenye. Nama sadiitu mana tokko keessa jiraata. Nama sadii. Ishee. Nama sadiitu mana tokko keessa jiraata. Ishee. Tokko jaamaadha. Tokko kadhataadha. Tokko keessummaadha. Jarri kun waliif maaloodha? Tokko jaamaa. Tokko Kadhataa, kadhataa. Tokko keessummaa. keessummaa. Jarri kun maal akka waliif ta'an gaafa? Yeroo fudhata kuni. Jaamaa. Kadhataa. Tokko maal ture? Keessummaa. Keessummaa. Waaqayyo sitti gaafa bira jiraate malee kunatti Hin deebisuu hin dandeenye. Nama sadii ta'anii mana tokko keessa jiraatu. Tokko keessummaadha. Tokko kadhataadha. Tokko jaamaadha. Jarri kun waliif maaloodha? Kadhattoota. Walitti qabaa isaanii kadhattoota? Jechuun erga jaamaa ta'anii Mana tokko keessa nama sadii ta'anii Nama jiraatu. sadii jiraatu, ishii. Nama sadii ta'anii jechuudha. Tokko kadhataadha. Tokko jaamaadha. Tokko immoo keessummaadha. Jarri kun waliif maaloodha? Qaama miidhamtoota. Ay, yaalis. Ani hin beeku. Mana tokko keessa namni waliin jiraatu maal jedhama? Maatiidhaaf. Okay, maatiidha sargateetta. Eh. Maatiin kun kadhataan eenyudhaani, jaamaan eenyudhaani, keessummaan eenyudha jettee yaaddaan yoo nama sadii ta'an kan jiraatan kan yaaddu jechuudha. Keessummaan isa jaamaadha. Eshi. Eshi. Keessummaa isa jaamaadha. Kadhataanoo. Kadhataan immoo isa abbaa manaati. Bulaadhe kadhata waan ta'eef. Kadhataan abbaa manaadha. Isa argattee jirtaani jaamaan eenyu haa ta'u? Jaamaan keessummaa ta'u kaa yeroo hundumaa jiru Keessummaan jaamaa ta'edha. Innaa kan biraa maal gaafatte? Isaan nama sadiidha. Nama sadii tokko maal ture? Tokko keessummaadhaan sin jedhe, tokko jaamaadhaan jedhe, tokko kadhataan jedhe. Kadhataadhaan abbaadha jettee. Abbaa manaa ta'e. Jaamaan immoo eenyudha? Keessummaadha jaamaan. Keessummaan immoo eenyudha? Keessummaan isa jira qofaatti. Ahaa, kan biraa kan biraa waa'ee. Oi, is is bakka naan galle naan is. Mana nama sadii ta'anii mana tokko keessa jiraatu. Ishi. Tokko jaamaadha. Ishi. Lama kadhataadha. Ishi. Sadii keessummaadha. Ishi. Jarri kun waliif maaloodha? Jarri kun tokko kadhataa, tokko jaamaa, Tokko keessummaa. tokko keessummaa. Jarri kun walii maal? Inni kadhatu kophaadha. Inni jaamanis kophaadha. Inni fayyaanis immoo kophaadha. Mana tokko keessa jiraatu. Mana tokko keessa jiraatu. Jarri kun waliif maaloodha? Jarri kun walii maalidha? Akka mana tokko keessa jiraatanitti yookiin gooddanyaa yookiin biyya yookiin immoo firummaa jedhee ilaala. Ayyee. Firummaadha jennu moo gooddanyaadha jennu moo biyyummaadha jennee deebisiifaa qabnudha. Naayee biyya yoo jenne ta'u firummaa jennee haadha. Firummaa jennu? Nama sadii ta'anii mana tokko keessa jiraatu. Tokko keessummaadha. Tokko jaamaadha. Tokko immoo kadhataadha. Jarri kun waliif maalidha? Waliif maatiidha. Maatii. Kadhataan eenyudha? Maatii argattee jirtaan. Kadhataan eenyudha? Jaamaan eenyudhaani? Keessummaan immoo eenyudha jettee yaadda? Silaa darbu? Yaaltu? Dabarsi. Nama sadi ta'anii mana tokko keessa jiraatu. Tokko jaamaadha. Tokko kadhataadha. Tokko immoo keessummaadha. Jarri kun waliif maalodha? Maatii madhamu. Maatiidha ishee argatee jirtaani. Kadhataan eenyudha? Jaamaan eenyudha? Keessummaan eenyudha jettee yaadda? Jaruma keessaa tokkoon tokko isaaniidha. Akkuma kanaaf iyyuu jaamaan eenyu yoo ta'u, abbaan jiraatee jirti mucaan jirti warri sadan jechuudha. Tokko kadhataa. Tokko kadhataa, tokko keessummaa, tokko jaamaa. Keessummaanii mucaadhaayi. Keessummaan mucaa, jaamaanoo. Jaamaan abbaa. Abbaa jaamsite maaliif garuu? Abbaan egaa dogoggoree jaame mucaan maaf keessummaa ta'e? Jechuun jara gidduudhaa baate waan Aadaanoo maal jettee kadhattudha? Aadaan kadhattudha? Isheetu na fuudhu waan jettee fakkaate. Gaaffii inni dhumaa akkas jedhaan nama sadii ta'anii mana tokko keessa jiraatu. Tokko jaamaa, tokko kadhataa, tokko keessummaadha. Jarri kun waliif maalodha? Jaamaa kadhataa keessummaa. Abbaa eenyuma? Obboleettidha. Jaamaan eenyudha ishee isaan keessaa jaamaan eenyudha kadhataan eenyudha? Abbaanii jaamaa. Abbaa jaamaa. Naaf jaamsite garuu. Fuula kana irratti ati naa ta'an jirtu dheesi. Fuuti moo amma layyuu qabu fuudhaa Akkasii jiran. kana akka zargii fettee karaa darbaan qabdu. Ati jaamaa abbaa meeqa? Inni jaamaa. Abbaa kadhataa. Sirrii. Keessummaa. Tole. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya gaaffii keenya araaraa akka baay'eetti bohaartan itti gammaddan shakkii tokko hin qabu. Nulleen gaaffii keenya gara xumuraatti fidnee jirra. Egaa xumura irratti deebii gaaffii keenyaaf kan isinii deebisnu ta'a. Nus gaaffii nuti gaafanne jalqaba irratti gootii miilli koo lamman saba Oromoof haa ta'u kan jedhe eenyudha jennee gaafanne kana caalu Taaddasaa jechaa turaniin baay'inaan argataniiru. Gaan muraasni garuu hin arganne. Gooti kun goota lubbuun jiru goota hedduu jaallannuuf ajaa'ibsiifannu kaffaaloodhaani. Gaaffii lammaffaa irratti immoo dubara hin heerumin manatti hafteen haftu yoo jenne dhiira hin fuudhin ture maal jenna jennaan qeerroo jechaa turanii dargaggeessa faaya kan isaan jechaa turanii deebii hedduu nama bohaarsudha kan isaan nuu deebisaa turanii. Deebiin isaa suubboodha. Suubboo jedhama. Dhiirri hin fuudhin hafe suubboo jedhama. Sadaffaa irratti abbaan caaltuu ijoollee sadii qaba. Tokko badhaatuu, lama ganamee, sadaffaan eenyudha gaafa jennu kaan galgalee faa jechaa ture. Baay'inaan hin deebisne. Namni laman sadan tokko deebisaniiru natti fakkaataani. Gaaffii kana namni dhabu jira jedhee yaadu abbaan caaltuu caaltuudhumadha gaaffiin deebiin sadaffaa. Dhuma irratti immoo kan nuti gaafanne gaaffii kana namni deebise hin jiru. Mana tokko keessa sadii ta'anii jiraatu. Tokko keessummaadha, lama jaamaadha, sadaffaan immoo kadhataadha jenne kadhataanii jarri kun maatiidha olii fi kadhataan abbaadha, keessummaan haadha, jaamaan immoo mucaadha. Abbaan kadhatee haadha fuudha, kadhatee waan meeqa fidaanii haati immoo yoo itti tolu didee hin galti. Bakka keessummaa taatee dhufte jechuudha isheen yoo jireenyi ishee jibbisiise maatii isheetti deebi'uu dandeessi. Jaamaan immoo mucaadha hin hojjetu wantuma argate nyaachuu danda'a. Kanaaf jaamaa jedhamee gaaffii kana namni deebise illee hin jiru. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin keenya quba qabdu irraa kana fakkaata ture. Egaa qophii kana qopheessuun kan isin faana ture anis manni darajjati torbeen torbee gaarii isiniif haa ta'u ulfaadha. Ayyamamaa ta'uu keetiif galatoomi. Isinis galatooma. Galatoomi. Hayya galatoomi guddaa. Galatoomi. Hayya keetiif guddaa galatoomi. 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 Tole Tasfaayee ayyamamaa ta'uu keetiif galatoomi. Atillee galata. Galatoomi ayyamamoo ta'uu keessaniif. Galatoomi.